Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aas ubbatti walaloo qofaa miti, dhaamsa obboleeyyan kiyya takka takka na dhaammatanis Ismaa'il isinii dabarsaa jechuudha. Bismillaahi jennee, summa salawaatu alaa rasuulillaahi irra haa jiraatu. Amaan tafuu guys, ni jirraa, ni jirtu ka haal haay keessummoonni martu dhihoo uumaa kan dhiiraa dhalaatu kariibu naajoo dhimmi akka taatu afaan addunyaati. Aboo kana fudhadhu. Amaan beeytuku hundi keessanii hagamaaf gamanaa jiru hundumaanii amaan beeytuku jannaa gaa waan biraan se'ini, ingilizanyaa faaseetee dictionary ilaalini, ingilizanyaa faaseetee dictionary ilaalini. Maqaan isaa Amiini, bareedaadha inni, maashaallaadha dhugaa haalaaf amalaani. Jaalalaas ni beekaa jaartii isaa wajjini, habiibtiyyee ja'aan ammaa fadhinni. Habiibti. Kunoo akkana laal amiiroo jechuuni. Bar obsin teenyaas amalaan andeenya, number one for me jettiin Amiir keenya. Your love is so cute. Narraa qabu hammeenya, I talk ingilizenya, iseen guraagenya, hangaan beeku kanna bakka tafaatunya. Jaalalan sehingaa tan si hinaafsistu, nyaataa harkasirraa malee bar hin nyaatu. Habiibti yaa ruuhii ganaa maqaan siitu, jaalaltii isaanii gaa haasawamteen dhumtu. Jaalaltii isaanii gaa haasawamteen dhumtu. Beeki gaa obseen haadha warraa taatee achi teessee ija qulum qulum gootee, boksiin Amiir achi takka si argattee, guyyaa 3 ganaa osoon fadhin raftee, guyyaa 3 ganaa osoon fadhin raftee. Akkasuma Amiinis bar abbaa warraati, takka Amiir laaltee obsituun ni lolti. Cilfaa fi distiidhaan dhukkee sirraa kaasti. Obsituun Amiiriif lubbuu hunda baasti. Yoonif nan amanne gaafadhu as jirti. Yoonif nan amanne gaafadhu as jirti. Gamanaaf gamanis, gamanaaf gamana, gamanaaf gamasiin na dhaga'u jirta. Laffee namaa nyaattee sanuu kostar jetta. Distii xareeteetii sanuu fuula guurta. Mooraalii kakkanni abbiini ashooftaa. Dhalaan ililtuudhaan dhiirti mee takbiirtaa. Dhalaan ililtuudhaan dhiirti mee takbiirtaa. ከጠዋት ጀምሮ ዛሬ ሰርጉ ፈታ asiif achi deemtee waa hunda nyaattaa, yoo garaa guutame like goota, rakkoo yoo jiraate suutumas dawwaltaa, ana jamba qabbii waan feetee argattaa, ana jamba qabbii waan feetee argattaa. Burger moo pizza? Burger moo pizza? Mee maal nyaachuu feetaa? Coca moo Sprite? Mee moo ni feeta Fanta? Waanuma feete san bargosoowwan nyaataa guyyaa har'aa tanaa asin ni argatta. Garuu maallaquma keetiin gabbuutee bitatta. Garuu maallaquma keetiin gabbuutee bitatta. Dardarri zabanaa naffiidhaaf addunyaa tirii foon hin qabne ይህ አይደለም የኛ, kan foon gubbaa qabu fidaa buli keenya, akkasii nyaanyaannee hin qabnu hammeenya, waliin nufaa dhabu naffeen tuni teenya, waliin nufaa dhabu naffeen tuni teenya. Guyyaa har'aan tanaa gaabbazamuu feeta, ለወንዶች ፋንታ ለሴቶች ቴስታ፣ ለሴቶች ቴስታ jennaan fuula waliin gurta. Haya ammaa yaadin siifin bita Fanta, itti hidhaadhu feetullee hubbata, itti hidhaadhu feetullee hubbata. Amiiri jeeni beeytani. Yaa obsiitu ruuhi, yaa habiibtii tooqaalii, hedduun si jaaladha yaa tanaaf halaalii, qomattiif na qabi meena hahasoosisi, jiruu gammachuudhaa meena eegalchiisi. Amiiri jeen. Obseenis maal jettan si? Habiibii kooqaalii, yaa bareedaa kootii, si malee jiraachuun anna ulfaatteeti. As keessa ni jirta ture akkasumatti, addunyaa qofaami hanga akaraatti si wajjin turuudhaan fadha dhugumatti. Si wajjin turuudhaan fadha dhugumatti. Aduun arraan tana barga nama baatee gammachuu addaatiin kaatee nuuf eegaltee, kunu ammas aduun deemuuf gala kaate, firaa gabaabsinaa jarri nu hiifatee, firraa gabaabsinaa jarri nu hiifatee. ሰላም ጌናን እንጊዜሚ አፍሪካ እንዶላ አሚር እንዱሎባ ኦብሴ መብራክ መብሩክ ባረከ ላሁ ለኩማ። Afaan suheebiiti beeka afaan kuma, kasuheebitti beenes daangeeyin beekamaa, kasuheebitti beenes daangeeyin beekamaa. Guyyaan kalee dabre nama takka turtanii, arraan tanu kunoo bar lama taatanii, ida'amaa deemaa hanga jiraattanii, dhalaati dhugodhaa mee ilmaan keessanii, dhalaati dhugodhaa mee ilmaan keessanii። አይ ሙሽሮች አቤት ኩራታችሁ! ገና ከመጋባት እንዲህ ከኮራችሁ፣ ቤት ስትገቡማ ማንም አይችላችሁ። ኮት ለብሳችሁ ብቻ እኛን ከረሳችሁ፣ ነዋሪውን ቆልተን ልጅ ከወለዳችሁ፣ ነዋሪውን ቆልተን ልጅ ከወለዳችሁ። Amma karaa dhaamsaatiin achi dabara. Ibsaa kun ni beektaa osoo taa'u jiruuti saayiboonni isaa hedduun fuudhuu yaadate ni beektaa. Ogaa saayiboonni isaa hedduun fuudhee inni qoftiin hafuu isaa yaadate. Nan dhiisi yaa Rabbii akkuman hawweetti hawwii doonaaf guutii ni dandeessa ati. Hamzaa fi Suhaybiis ana qofa miti dhufa nama hawweef hanniif halaal saati si kadhanna yaa Rabbi laaftuudha sitti hawaa toonaaf hannii ni dandeessa ati. Si kadhanna yaa Rabbi laaftuudha sitti hawaa toonaaf hannii ni dandeessa ati. Sani Suhaybiis itti dhaga'an bakka Muuzir Austraaliyaa, Ammaar Austraaliyaa, Amiir Ameerikaa, hawaasni si Ameerikaa ta'uu biyya yaadatu. Itoophiyaa, Itoophiyaa, biyyoota nagayaa, Itoophiyaa, ati naaf jiruutiyaa. Itoophiyaa beeta wadaa irraa, Itoophiyaa beetu dangagurraa, Itoophiyaa kooba daddeemurraa, Itoophiyaa nama si haadaraa. Akkas jedhama innaa nama takka bichaa dhaamsa nama takkaa bichaa naafe Hamza Hassanii akkana tattaa'u jiran Saalattiin fa'aa wajjin. Cina laalee Saalattiin mucaasaa bareedaa sana. Ni gadde bakka akka malee itti dhaga'amee waan nuti barbaannu nuuf kanna Rabbiini lafatti nun dhiisu. Waan nuti barbaannu nuuf kanna Rabbiini lafatti nun dhiisu barbaanni. Ogaasanii warri akka Abdulazizii fi tokko tokko warri akka isaa singil cinaa taa'u jiran ni beekta. Inshallah, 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 inshallah. Akkasii amma karaa warroota achi deemaa ayyuha singilooti dhagoo jirtani akkatti mi'ooytu akkatti mi'ooytu gorree tanaaf hin fuudhinii osoo yaadattanii lazaa fixattanii daddaalomtanii nama fakkaattanii daddaalomtanii nama fakkaattanii. Deemuu fi amma dhiifama naaf goota komantii qabannaan suuta barreessitaa dhiirti dhala kannaa dhalaan fidaa kottaa aaraan gunguminaa meenarraa suuta an beekaa finjaa akkam ta'uu deemtaa. Wassalaamu alaikum deebisaa salaamtaa. Wassalaamu alaikum deebisaa salaamtaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. As booda akkamiin nashiidaa jennaan rabbumaan beekaa.